Rabbi yaa Rahmaani ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Alhamdulillahi dhil juudi wal ulaa yaa gooftaa waa hundaa namaa ta'u tola yaa Rabbi nu kenni imaanan kaamila umrii nu dheeressi nu godhi hoffola balbala sharriirraa yaa Rabbi yaa Mawlaa ardiif samii keessa wama irraaf jala jabaa laafaa ta'e ammoo kormaaf dhala hundinuu waan qabu kenna kan kee jala nuu kenni kenna kee anta ni'mal mawlaa ilaahi yaa Allah yaa faarija husni ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا تي في إسلاما كجلو المنما أكما تربان بلمني ديمني رب سبحانه وتعالى nagayaan torbaan eegee walitti nu deebisee jira. Tun sagantaa teessan tan torbaanitti guyyaa tokko TV Islaamaatirraa sa'aa takka isiniif dhiyaattu sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaati. Sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaa ammarraa eegaluudhaan tan sa'aa takkaaf turtii keessatti goonu yommuu taatu, obboleeyyan keenya sagantaa tana keessatti taariika Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam eega wal barsiisnee booda, gama boodaatitti immoo warra taariika kana baratee warreen bilbilee sarara irratti dhufu kan keessatti wal dorgomsiisnu jechuudha. Durarraa osoo sagantaa teenyan eegalin, guutuun ummata muslimaa kan biyya teenya keessa jirtan, kan baroota dheeraaf roorroo adda addaa, roorroo amantii teenyarra turteen cinqii adda addaa keessa turtan, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu gammachiisee guyyaa gammachuu, guyyaa nasrii kanallee nu fide. Amata meeqa booda guyyaa nasrii, jum'aa nasrii, jum'aa gammachuutii fi jum'aa badhaadhinaa Rabbiin nu salaachise isiniin jecha, akka warra TV Islaamaatittis hawaasni muslima biyya teenya baga Rabbiin tokkummaa ummata muslimaa fidee hawaasa muslimaa hunda gammachiise jechuun sagantaa teenyaa eegalla. Baarakallahu fiikum. Daawwattoota keenya, akkuma torbaan kute waliin barachaa turre, torbaan kute waan akkaan garaa nama naasisu, waan akkaan musiibaa ummata islaamaatitti addunyaa tanarraa irra guddoo musiibaa tan ummata islaamaatitti buuterraahi wal barsiisaa turre. Musiibaan guddoon addunyaa tanarratti ummata islaamaa xuyxee du'aa ergamaa keenyaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallamiiti. Ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallama isaa umrii 63 dhukkubsatanii akka malee dhukkube, gaafa umrii 63 guutan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ballama isaa godhe. Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam jiruu tanarraa gara jiruu aakhiraatitti isaan oofe san dubbannee turre jechuu. Obboleeyyan kiyya, gaa sagantaa wal dorgommii barnoota islaamaa tana eegalle jalqabarraa guyyaa dhaloota rasuulaatirraa sallallahu alaihi wasallama eegalle turtii kutaalee 30 keessatti hattaa du'a rasuulaatirra geenye turre. Amma immoo suduudumaan insha Allah torbaan dhufu yoo Rabbiin keenya nuun fadhe waa'ee siiraatirraa khilaafaa eegalla. Arra immoo barnoota tokko tokko waa'ee fira eega rasuula sirritti barre booda, ilmaan rasuulaatii fi akkasuma adeerran isaa, akkasuma adaadaalee isaatii fi akhlaaqa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, rasuulli dhaabbinni isaa maal fakkaataa, nama akkamii ture waan jettu yoo Rabbiin keenya nuu laaffise gabaabinaan keessa baana. Jalqaba irratti wanni nuti waliin laallu ilmaan rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallama bal'inaan mee wal haa barruuni. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama abnaa'uhu ثلاثة كلهم ماتوا قبل وفاته. Rasuulli abbaa ijoollee dhiiraa sadiiti. Isaan sadeenuu osoo rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama hin du'in dura, osoo rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama jiruun addunyaa tanarra jiraniiti du'anii jechuu. Maqaan isaaniitiis guddaan وهما القاسم هو أول ولد له قبل البعثة. Ilma isaa jalqabaa kan rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallama. Osoon ergamin arkatee. ولد قبل النبوة وعاش سنتين. القاسم نمني جأمو علم رسول ربي صلى الله عليه وسلم، قال رسول ربي صلى الله عليه وسلم مقاسات أبا القاسم جأمي ياممو إسلام در دلتي أمتا لمتائي جولمتي دوئجتو. خيتئان وإبراهيم ولد في السنة 8 من الهجرة، ولد قبل النبوة وعاش سنتين. وإبراهيم ولد في السنة 8 من الهجرة وعاش 70 يوما. إبراهيم مو هجرة رابرة سديتفاتتي في السنة 8 من الهجرة، هجرة رابرة سديتفاتتي دالته قويا ترباتما جراتيتي دوئيجان تكينيمتي إرى آخر من إبراهيميس. وعبد الله علم إساء أمو ولد قبل النبوة ومات صغيرا ويلقب بالطيب الطاهر. عبد الله خجاء مو إساء تكاتي دوي إنين اللين نبوما درتي دالتي غرو مكان إني اتين بيكمو الطيب والطاهر مكالي قصا إساتي جتشو. وبناته 4 وهن زينب وقد أدركت الإسلام وأسلمت، ورقية وأم كلثوم وفاطمة. رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكسم إلمان شمرني يوخين إلمان دبرا 4 كبا إسان استدرا زينب وقد أدركت الإسلام إسلام ما دكبدي إسلام يتجرتي، ورقية أكسم رقية وأم كلثوم أم كلثوم في وفاطمة فاطمة جأمته جرى أفرن كان شمرا رسول خين ربي صلى الله عليه وسلم. وكلهن مثل قبله إلا فاطمة فإنها عاشت بعده 6 أشهر. إلما الرسول صلى الله عليه وسلم هندي إسانيتو فاطمة ملي أسو رسول رب جرانيتي دؤاني. فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم مو أبا إسي بودا جاء جها تيسيتي دوتي جتو. أزواجه صلى الله عليه وسلم إيجا إلمانسا قبابنا مكا سانيتي في غاف إسان دلتن حالا خنالا لي سدود من غرا هادو من ساتي دبراجتو. أزواجه صلى الله عليه وسلم 11 امرأة، 6 من قريش و4 عربيات و1 من بني إسرائيل. وبلين إسلام رسول ربي صلى الله عليه وسلم هذا منا كرتك فودني إسان الله دبرتوتا 5 غوسا قريشي ترافوده، 4 إمو غوسا أدى تن عربات ترافوده، akkasuma immoo dubartii takka shanyii ummata banii Israa'el irraahi fuudhee jechu. فالقرشيات هن خديجة بنت خويلد ولم يتزوج غيرها إلا بعد وفاتها. دبرتوتا قريشي ترى تن إني فودي في هاتمن إساء تنجلكبا خديجة بنت خويلد تنجامت ولم يتزوج غيرها إلا بعد وفاتها. تن هنگا إسين دوتوتي رسول ربي صلى الله عليه وسلم دبرتي تكاه إرتي هنفودني جتشو. وعائشة بنت أبي بكر الصديق إسين اللين تنغوس قريشي خيسا رسول فودي عائشة انت أبو بكر الصديق صاحب رسول ربي صلى الله عليه وسلم. وحفصة بنت عمر بن الخطاب أكسما حفصة انت لعمر بن الخطاب صاحبة في خليفة لما فا رسول صلى الله عليه وسلم انتلتسا حفصانيس شني قريشي ترى تن رسول فود خيساهي. وأم حبيبة بنت أبي سفيان أم حبيبة بنت أبي سفيان انت لأبي سفيان ترسول خيني صلى الله عليه وسلم فودس إسينيس ورين جهن رسول قريشي خيسا فود خيستي لكاومتي جتو. وأم سلمة أكسم أم سلمة تنجامتو هند بنت أبي أمية هندي بنت أبي أمية. وسودة بنت زمعة أكسم سودة بنت زمعة تجامتو. Isaannan kana isaannan jeheen kana Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallama warra Qureeshii keessaa fuudhe. Takkaffaa Khadiijatu bintu Khuwaylid, Caa'ishatu bintu Abi Bakri Siddiiq, Hafsaa binti Abu Bakri, Hafsaa bintu Umar ibn al-Khattaab, nama sadii. Akkasuma wa Ummu Habiiba bintu Abi Sufyaan, nama afur. Wa Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, Ummu Salama tan maqaan isii Hindi binu ibnat Abi Umayya tan jedhamtu shanaffaadha. Akkasuma tan jahaffaa immoo Sawdatu bintu Zam'aa. Dubartoota jahan kana shanyii Qureeshiitirra Rasuulli sallallahu alayhi wasallama fuudhe jechu. والعربيات هن دبرتوني عربا الرسول ربي صلى الله عليه وسلم فود شنجلي عربا برات الرا إسانن أفوري. تندرا زينب بنت جحش، زينب بنت جحش، وميمونة بنت الحارث، ميمونة بنت الحارث تجامته، وزينب بنت خزيمة، زينب بنت خزيمة، وجويرية بنت الحارث، جويرية بنت حارث، إسانن أفران كان. والتي من بني إسرائيل هي صفية بنت حيي. رسول ربي صلى الله عليه وسلم دبرتوتا أفران دبرسين خنا gosoota Arabaa kabiraat irraa fuudhe. Haati mana isaa takkittiin Banii Israa'il irraa fuudhe immoo Safiyyaa bintu Huyay tan ja'amtu jechuudha. ومات منهن عنده اثنتان. Osoo inni lubbuun jiru Rasuula Rabbiitirraa haadhowwan mana isaa kana keeysaa dubartoota lamatu jalaa aakhirame. وهما خديجة بنت خويلد وزينب بنت خزيمة. وتوفي عن التسعة الباقيات. وصو رسول ربي جرو وري دوئمو خديجة بنت خويلد في زينب بنت خزيمة وصو رسول لبون جرو آخر مني جتشو. أكسما ورين سقلن هافي وصو إيسان لبون جرني الرسول ربي صلى الله عليه وسلم ديسي برادوه. وسراريه أربع وهن مارية القبطية. akkasuma warreen boojuu keeysatti akka haadha manaatitti Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallama if jalaa qabaachuu ture tan dura isaan nama afuri. Ta dura Maariyatul Qibxiyyaa, Maariyaa Qibxiyyaa tan warra Qibxii Aqbaaxa biyya Masriitirraa taate, haadha Ibraahiim tan isaaf dhalte jechuu. وريحانة القرظية، وواحدة وهبتها له زينب بنت جحش، والرابعة أصابها في بعد السبي. أكسي أبليان كيا رسول ربي صلى الله عليه وسلم هادو ومنا هنگا أما دبني خنا كباتشو توري. درسي تينيا تقويا أرى دبي أسبودا نهفت تنان تمر مي أدير الرسولات في أدادوان رسول صلى الله عليه وسلم قبابنا وجلالتي درسي تينيا أتشرتي قولبنا جتشو. أعمامه صلى الله عليه وسلم 11 وعماته 6. أدير رسول صلى الله عليه وسلم رسول خين تكا أديرن كود تكا كباتشو توري، أكسممو أدادا جها كباتشو توري. فأعمامه هم أديرن إسا ورين أسيقتي لكاهو فتين يخنا أبو طالب، زبير، وحمزة، والمقوم، وأبو الفضل أبو العباس، وأبو الفضل العباس، وضرارة، والحارث، وقثم، وأبو لهب، والغيدق. إسانن قرأتكين كان رسول ربي صلى الله عليه وسلم أديرني في كباتو تري أبو طالب، زبير، حمزة، مقوم، أبو الفضل عباس، أبا فضل خجأمي بكمو، ضرار، درار، حارث، وقثم، قثم، أبو لهب خيسة كاتوريسن، غيدق، ورنج أمخنا أدير الرسول قرأتك تراني جتشو. إسانن كن هندي. ولم يسلم من أعمامه إلا حمزة والعباس. أديرن قرأتك الرسول خنا خيسة نما لما ملي إسان هندنو أمنتي إسلاما وصن قبتين الدنيا تنرى ديما. warreen lameen amantii islaamaa qabatee Hamza ibnu Hamzaa fi akkasuma Hamza ibnu Abdulmuxalibii fi Abbaas ibnu Abdilmuxalib adeerran isaa lamaan kanaatu islaamawee jiruu isaa keessatti akka maleellee isa bira dhaabbachuu ture jechuu. Garuu adaadaaleensaa jahan وعماته هن صفية وعاتكة والبيضاء وبرة وأميمة وأروى. إسانن جهن كان أما دبن خنا أدادالي الرسول صلى الله عليه وسلم تدرى صفية، تلمفا عاتكة، تسدفا بيضاء، تأفرفا برة، تشنفا أميمة، تجهفا نمو أروى، تكان أروى تجأمتو. إسانن جهن كان إسان جهن كان خيسا مو ولم يسلم من أعمامه إلا همزة ومن عماته إلا صفية. صفية ملي وري تقولين أدادالين شننسا هن إسلاموين ورين أكا عاتكا في أروى إسان لمن كان علماء في وري صحابة هدوتو إرول لبي إرهدون ثاني صفية قفا أكا إسلامويته حتى زمن عمر بن الخطاب جراته هماني جتشو. أكا سيغا أدادا والرسول صلى الله عليه وسلم قن هنگا أما ولين دبن خنا فكاتا. رسول ربي صلى الله عليه وسلم دبرتوتا إني فودي في المان ثاني بلنا ولله درسي تنيا أسمتي قباب سنة إن شاء الله. داوتوتا خينيا درسين قيا الراقا في ديبسا الراقا فتنتن تنهنگا أماتنا أمر إيقالو دام بالبلا خيسن فودو إيقاله bilbilli isin irratti bilbiltan akkuma torbaan kute waliin turre iimoo gara gubbaatti jirtuu fi akkasuma teelegiraama tokko kagama jalaatti jiruun lakkoofsota lamaan kanaan wal duraa duubaan bilbiltanii dorgomuu ni dandeessan. Insha Allah boqonnaa gabaabaa baanetti walitti deebina. Hangasiifuu bilbila keessan qoqopheeffadhaa bilbila boqonnaa gabaabaa kanaa wajjin turtii gaarii. الله يا الله ربي يا رحماني قلوك بديني رحمتك يتيني. الحمد لله ذي الجود والعلا يا قفت وهندان ما تأوتلا يا ربي نكدني إيمانا كاملا عمري ندرسي نقدي هفلا بل بل شريرا يا ربي يا مولا أردي في سمي كيسا وما يراب جلا جبالا فاتئ أمو كرم أبدلا hundinuu waan qabuu kenna kan kee jela nuu kenni kenna kee anta nicma almawla. Ilaahi ya Allah ya faarij alhusni qulnuu qabi diinii rahmata keetiinii. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجددا دعوة تي في إسلاما قن دعوة جرتن قبي والدرقمي برنوت إسلاماتي بقنا قبابا باني ولتي ديبنا جرة سدود من ورين سرر جيران كيسوميسيني والدرقمي تفوفنا. جزاكم الله خيرا. ترتي غاري سنين جنة ورين سرر جرتن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سقالين تيسان فقو جرتو بريين إسلاما سقالو الخاصة. جزاكم الله بقى نجيان دفتني بكي رابل بلتني في مقا خيسان والدرا دوبان نايمة. جزاكم الله خيرا. ريحانة مكرة. ريحانة مكرة. أي نمني لما فا كريمة محمد نورث كارولاينا. سجلين تيسان جواب دودا استوديو رايو تاتي تاي دانتو yoo isin biraa taate sagalee xiqqoo ol fuudha. Jazaakumullahu khayran. Xiqqoo xiqqoon isin dhagaya ni dhageessanii isin lamaanuu? Eeyyo amma xiqqoo sagaleen teessan dhufte. Ayyee hayye إن شاء الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء أحسن الله إليكم. Gaafii jalqaba daawwattoota TV Islaamaa qacaroo ilma namaa garee tokkoffaati. Gareen sararratti amman wajjin argamtu isaanis Rehaana Abdulwadud Makkarraa akkasuma Kariima Muhammad Noorz Kaarolaayinaa Ameerikaarraa bilbiluudhaan sararratti argamanii. Gaafii jalqabaa namni dura gaafatamu Rehaana Abdulwadud Makkarraa. Rehaana gaafiin jalqabaa haati manaa rasuulaa tan jalqabaa eenyuu jetti? Khadiija. خديجة. أيه كريمة. خديجة بنت خويلد. Khadiijatu bintu Khuwaylid. Hayyee, gaafii lammaffaa Kariimaa dura gaafatama. Kariima, gaafii lammaffaa: Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama yeroo Khadiijaa fuudhuu umriin isaa meeqa turte? Hello. Hello. Allahu alam. Allahu alam. Hayyee, Rihaana. 25. 25. Hayyee, gaafii sadaffaa Rihaanaa, gaafii sadaffaa. طيب. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama waggaa meeqaa fi osoo hin fuudhin Khadiijaa qofa wajjin jiraate? Khadiijaa wal fuudhanii hanga Khadiijaan duututti waggaa meeqaaf wajjin jiraatan? Khadija wajjin waggaa meeqa jiraatanii? Ee. Waggaa 10. Waggaa 10. Hayyee, Kariima. Allahu Waggaa 10. Haa. Waggaa 10. Waggaa 10. Hayyee, jazakumullahu khairan, barakallahu fiikum. Isin lamaanuu hedduu galatoomaa, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Daawwattoota keenya, akkuma amma asii olitti waliin laalaa turre, gareen jalqabaa gaafii gaafatamtee deebisaa isaanitti fakkaate kannatanii jiranii. Mee akka armaan gadii kanatti waliin laalla. Gaafiin jalqabaa isaan gaafataman, haati manaa Rasuulaa tan jalqabaa eenyu jennee isaan gaafanne. Isaan lamaanuu Khadiijatu bintu Khuwaylid jechuudhaan sirritti deebisanii jiranii. Gaafiin lammaffaa immoo, Rasuulli yeroo Khadiijaa fuudhu umriin isaa meeqaa jenne. Rihaana Abdulwadud amata 25 jettee deebiste. Kariima Muhammad immoo Allahu aalam jette. Kariima hin arkanne. Rihaanaan immoo 25 jette. Ee, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama yeroo Khadiijaa fuudhan umriin isaanii waggaa 25 turte. Rihaanaan arkattee jirti. Gaafiin sadaffaatii fi gaafiin dhumaa, Rasuulli bara meeqaaf Khadiijaa waliin jiraate gaafii jettuuf, isaan lamaanuu deebisaan arkanne. Waggaa 10 10 jedhanii isaan lamaanuu deebisaan arkanne. Gaafiilee sadeen gaafataman keessaa gaafii lama sirritti deebisuun tan injifatte obboleettii teenya Rihaanaa yoo taatu, wal dorgomtuun isii wajjii wal dorgomaa turte obboleettii teenya Kariimaa Muhammad immoo gaafii takka sirritti arkachuun gaafii takkaan caalamtee. Akkasitti isaan lamaanuu turtii gaarii godhanii jirani. Hedduu galatooma isiniin jenna, baarakallahu fiikum. Suduudumaan gara garee lammaffaatitti dabarra. Gareen lammaffaa warri sararra jiru, assalaamu alaikum. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maashaallah, jazaakumullahu khayran. Warri sararratti argamtan, jalqaba irratti maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan naa himaatii eegala. Soheiba Aliyyi, magaalaa Irraa. Hojii abbaa biyya Masarraa. Fooziya abbaa biyyaa. Fooziyaa, sagaleen tee fagoo jirtii, xiqqoo yeroo dubbatu sagalee ol kaasi. Ayyee, yoo na dhageesse. Ayyi, Hojii abbaa biyya Makkarraa. Ayyee, jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloo ilma namaa, wal dorgommiin teenya akkuma itti fuftetti jirti. Garee lammaffaatti irra geenye jira. Garee lammaffaa keessatti warri bilbilee wal dorgomuuf sarara irratti argamu obboleettii teenya Suheybaa Aliyyi Riyaadirraa, akkasuma Fooziyaa abbaa biyyaa Makkarraahi. Isaan lamaan kuni gaafii isaan gaafanna. Gaafiin jalqabaa namni dura gaafatamu Suheybaa Aliyyiiti. Suheybaa, haadhoowwan mana Rasuulaa kan osoo inni jiruu du'an meeqa? 2. Nama 2. Maqaa isaanii himi. Khadija binti Khuwaylid. Hayyee. Zainab binti Khuzaima. Jazakallahu khairan. Fooziyaa. Gaafii dhagayeera, ustaad. Khadiijaa binti Kuweeliif Zeenabaa binti Kuzeyma. Zainabaa bintu Khuzayma. Isin lameenuu galatooma, jazakumullahu khairan. Gaafii lammaffaa, Fooziyaa abbaa biyyaa. Ilmaan Rasuulaa keessaa kan dhumaa maqaan isaa eenyu, eenyurraa dhalate? Naa gaafii naa deebi'a. Ilmaan Rasuulaa keessaa kan dhumaa, ilmi dhiiraa kan dhumaa eenyu, eenyurraa dhalate? Dhiirarraa miti. Yes. Abda. Ha? Abdallaadha kan dhumaa. Haati isaa eenyu? Wallahi isaa Allahu alam. Ayyee. Okay. Suhayba. Ala. Ilmaan rasuulaa keessaa kan dhumaa kan haadha takkarraa dhalate kan obboleeyyan haadhaan tokko hin qabne maqaan isaa eenyu, haati isaa? طيب, maqaan isaa Ibrahim, namni inni irraa dhalate Maariyaa bintu Qibxiyyi. Jazaakillaahu khayran, baarakallaahu fiik. Isin lamaanuu hedduu galatoomaa. Gaafii sadaffaatii fi gaafii dhumaa Suheybaa dura gaafatama. Rasuulli yeroo du'u haadha manaa meeqa dhiisee du'e? Haadha manaa lama malee hunda dhiisee du'e, sagal dhiisee du'e. Sagal dhiisee du'e. Fooziyaa. Eewa, haadha manaa sagal dhiisanii du'a. Sagal. Hayya, isin lamaanuu galatoomaa, jazaakumullahu khayran, baarakallaahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, qajeeloo ilma namaa, akkuma amma isin dhagayaa daawwachaa turtan gareen lammaffaati garee wal dorgomaa turte. Isaan lamaanuu qabxii harkatanii jiranii. Gaafii sadeen isaan gaafataman, gaafiin jalqabaa haadhoowwan mana rasuulaa kan osoo inni jiruu du'an meeqa, maqaan isaanii too eenyu jennee isaan gaafanne. Isaan lameenuu nama lama jaanii, isaanis Khadiijaa bintu Khuwaylidii fi Zaynaba bintu Khuzaymaa jechuun sirritti deebisanii jirani. Gaafiin lammaffaa ilmi rasuulaa kan dhumaa xiqqaan warra dhiiraatirraa kan tahe eenyu, kan haadha biraatirraa dhalate eenyu jennaan, ilmi dhiiraa Ibraahimi, haati inni irraa dhalate immoo Maariyatul Qibxiyyaa irraa, Maariyaa Qibxiyyaa tan Qibxii warra Masrii taaterraahi dhalatee jechuu Ibraahim. Okay, Ibraahim akkasitti isiirraa dhalate. Eegasii daawwattoota keenya, jazaakumullahu khayran, gaafiin sadaffaatii fi gaafiin isaan irraa gaafatamanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo du'an dubartoota isaanii meeqa dhiisanii du'an jennee gaafanne, isaan lamaanuu nama sagal sagal jechuun sirritti deebisanii jiranii. Gaafiif deebisaa tan obboleettii teenya Suheybaa Aliyyi gaafii sadeenuu sirritti harkachuun, obboleettii teenya immoo Fooziyaa Abbaa Biyyaa gaafii lammaffaa dhabuun qabxii lama harkattee, Suheybaan qabxii takkaan isii caaltee jirti. Isin lamaanuu jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Inshallah daawwattoota keenya, suduudumaan gara bilbila fuudhuutitti deemna. Garee sadaffaa keessummeessina. Gareen sadaffaa warri sararra jirtan, assalaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah, baga nagayaan dhuftanii. Jalqaba irratti maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan himuun eegala. Faaxuma Umar, Riyaadirraa. Faaxumaa eenyu jette? Umar. Obboleettiin lammaffaa maqaan kee eenyu, namni lammaffaa jiru? Ummu Ayman, Saudi Arabiyaa, magaalaa Jizaan. Ummu Eyman jette? Ee. Ummu Eyman, sagalee tee xiqqoo ol kaasimee, Ummu Eyman, qajeelootti isin dhagayu. Ummu Eyman. Hello. Ummu Eyman. Naam. Ni dhageessaami? Ee, nan dhaga. Inshallah sagalee lammaffaa tun xiqqoo gabbuutuudha. Yoo isii biraa taates tartiiba itti haa gootu inshallah. Yoo dandeesse xiqqoo sagalee tee ol fuudhe, yoon callisee dhageeffadhe malee qacollootti hin dhagayu, sagaleen taa wal qixaa. Hayyee, jazaakumullahu khayran, baga nagayaan dhuftanii. Gaafiin isin irraa gaafatamtan, gaafii jalqabaa namni dura gaafatamu Faaxuma Umarii. Faaxuma, gaafiin jalqabaa akki jettu, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam adeera meeqa qaba? Adeera 11 qaba. 11. Hayyee, Ummu Ayman. 11 qaba. 11. Ummu Ayman, mee adee gaafiin lammaffaa si jalqaba gaafatama. Adeerran rasuulaa 11 keessaa nama sadii maqaa dhawi. Abu Xaalib, Hamzaa, Abbaas, Zubeer. Hayyee, jazaakillahu khairan, barakallahu fiiki. Faaxima. Abu Haarif. Hayyee. Hamza. Abbaas, Abulaaba. Abu Lahab. Hayyee. Jazaakumullahu khayran. Hayyee. Nama gaafii sadaffaatiin isin gaafadha. Gaafiin sadaffaa, hayyee. Gaafii sadaffaa, adeerota isaa 11 kana keessaa, Faaximaa dura deebisa. Faaxima, gaafiin sadaffaa, adeerota isaa 11 keessaa nama meeqatu islaamawee? Maqaan isaanii too eenyu fi eenyu? Nama lama, Hamzaa fi Abu Abbaas. Abbaas. Hayyee. Obboleettii teenya Ummu Ayman. Nama lamatu islaamawee, Hamzaa fi Abbaas. Hamzaa fi Abbaas. Jazaakumullahu khairan. Gaafii afuraffaatii fi gaafii ittiin addaan isin baasuun isin gaafadha. Nama dura dubbateetu gaafii tana argata, tole. Inshaallah. Hayyee. Hayyee, gaafiin akki jettu, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama waggaa meeqaaf Khadiijaa waliin jiraatan? 35. 26. Hayyee, jazaakillahu khairan. Faaximaatu gaafii sirrii argate. Ummu Ayman isinis jette walqixa jettanii, garuu lakkoofsi isin jette sirrii miti. Isin lamaanuu galatooma, jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloon ilma namaa akkuma isin amma daawwachaa turtan kana garee sadaffaati gareen nuti keessummeessaa turre. Garee sadaffaa kana keessatti Faaxumaa Umar Riyaad irraa akkasuma Ummu Ayman Saawud Arabiyaa Jiizaan irraa wal dorgomaa turan. Gaafii sadeen idilee fixatanii gaafii wal dorgommiin addaan isaan baasnu afuraffaallee itti dabalatanii itti kan xumuran. Gaafiileen isaan gaafataman akka armaan gadii kana. Gaafiin jalqabe isaan gaafataman, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam adeerran yookiin abbeerota meeqa qabaa jennee isaan gaafanne. Isaan lamaanuu 11 11 jechuun sirritti deebisanii jiranii. Gaafiin lammaffaa immoo, adeerota isaanii 11 kana keessaa nama sadi maqaa tuqaa jechuun gaafatamanii, isaan lameenuu nama sadii ol, nama hanga afurii tokko maqaa yaamanii sirritti harkatanii jiranii. Gaafiin sadaffaa immoo, adeerota isaa 11 kana keessaa warreen islaamawe, warreen akkasumas amantii qabate nama meeqa? Isaan keessaa immoo maqaan isaanii eenyu jechuun gaafanne. Isaan lamaanuu nama lama, akkasuma Hamzaa fi Abbaas Abul Haaris kan tahe jechuudhaan, Abul Fadl kan tahe jechuudhaan isaan lamaanuu himanii jiranii. Gaafiin afuraffaatii fi gaafiin isaan itti wal injifatan immoo, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama waggaa meeqaaf Khadiija bintu Khuwaylid wajjin jiraate jechuun gaafanne. Obboleettii teenya Faaximaa Umar 25 jechuun sirritti arkatte. Obboleettii teenya Ummu Ayman 26 jettee sirritti hin arkanne. Gaafii fi deebisaa armaan olitti goone kana qabxii afur irraa afur arkachuun obboleettiin teenya Faaxumaan yeroo injifattu, obboleettii teenya Ummu Ayman immoo gaafii sadi sirritti deebistee takka dhabdee jirti. Isaan lamaanuu hedduu galatoomaa isiniin jenna, baarakallahu fiikum. Okay, hayyee, inshaallah garee afuraffaa kana keessummeessine boqonnaa baanee inshaallah walitti deebina. Jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. Turtii gaarii nu wajjin qabaadhaa isiniin jenna. Gareen afuraffaa warri sarara irratti argamtan, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyee, baga nagayaan dhuftan, jazaakumullahu khairan. Maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan naa hima. نعيمة محمد. أنا أم محمد. سعودي عربية. Na'imaa, eessarraayi? سعودي عربية magaalaa Riyaad. Hayyee, obboleettii teenya Ummu Muhammad eessarraayi? رياض، سعودي عربية. Hayyee, jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloo ilma namaa akkuma amma hordofaa jirtan, kan isin hordofaa jirtan kun sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaa tan torbaanitti guyyaa takka isiniif dhiyaattu. Sagantaan tun itti fuuftee garee afuraffaatii keessummeessaa jirra. Garee afuraffaa tana keessatti warri argamu immoo Na'iimaa Muhammad Riyaadirraa akkasuma Ummu Muhammad, isaan lamaanuu magaalaa Riyaadirraa bilbiluudhaan kan wal dorgomaa jiranii. Jazaakumullahu khairan isiniin jecha suduudhaan gara gaafii deebisaa teenyaatti deemna. Namni gaafii jalqabaa dura gaafatamu Na'iimaa Muhammad. Na'iimaa, ilmaan rasuulaa haadhota manaa, ilmaan rasuulaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam torban haadhota manaa isaanii kamii fi kamirraa dhalatan? Hundinuu Khadijaa irraa dhalatanii, Ibraahim qofatu kan biraa irraa dhalate. Ibraahim qofa kan biraarraa dhalate. Namni Ibraahim irraa dhalate maqaa isaa amma yoo himuu dandeesse? Wallaahu a'lam. Wallaahu a'lam. Ayyee booda sirreeffachuu hin dandeessu kana booda ayyee. Jazaakillaahu khayran Ummu Muhammad. Hello? Okay. Obboleettii teenya Ummu Muhammad ni baatee Na'ima. Akkasumatti obsi ayyaati. Nama biraa bakka sii buusna. Hayyee. Assalaamu alaikum namni amma dhufee. Hello. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eewa ustaaz nan dhage. Maqaan kee eenyu ukhtii eessarraa bilbilta? La'anumatti deebi'e Ummu Muhammad kanuma duraatti deebi'e. Ayyee baga nagaan deebite Ummu Muhammad gaafii jalqabaati irra jirra gaafiin jalqabaa akki jettu Ummu Muhammad ilmaan rasuulaa torban haadhoowwan mana isaa kamii fi kamirraa dhalatan? Khadijaa irraa radiyallahu anha. Isaan torbanuu Khadijaa irraa dhalatanii? Jahee Khadijaa irraa dhalatan. Hayyee namni tokko. Namni tokko Abdullah Ibrahim Maryama irraa dhalate. Okay, jazaakillahu khayran barakallahu fiik. Gaafii lammaffaa Ummu Muhammad siitu dura gaafatama. Gaafiin lammaffaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama waliigalatti ilmaan meeqa qabaachuu ture? Hello? Gaafii Hayyee gaafii lammaffaa. Deebii ana jalaa murame walakkaani. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama ilmaan dhiiraa meeqa ilmaan dubaraa meeqa qabaachuu ture? Dhiira 3 dubara 4. 3 dubara 4. Na'iimaa Muhammad. Ilmaan 7 qaban dhiira 3 fi dubara 4. Hayyee. Isin lamaanuu jazaakumullahu khayran barakallahu fiikum. Na'iimaa rasuulli ilmaan isaanii kan waliigalaa meeqaa jenne? Naam gaafii irra naa deebi'a. Ilmaan rasuulaa waliigalatti nama meeqa? Nama 7. Nama 7. Ummu Muhammad. Nama 5 hin jenne nama 7 hin jedhe. Hayyee nama 7 jette jazaakillahu khayran. Ilmaan rasuulaa waliigalatti nama meeqa? Waliigala 7. 7. Hayyee jazaakumullahu khayran barakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa garee afuraffaa keessummeessinee garee afuraffaa xumurannee jirra. Garee afuraffaa gaafii 3 gaafataman gaafiin jalqabaa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallama ilmaan isaa haadhoowwan manaa meeqarraa dhalanii jenne obboleettii teenya Na'iimaa Muhammad haadhoowwan manaa 2rraa jettee haadha manaa takka qofa maqaa yaamuu dandeessee qabxii cinaa qofa kenninaa fi obboleettii teenya Ummu Muhammad immoo Khadijaa fi Maariyaa jettee sirriitti deebistee jirti. Gaafiin lammaffaa isaan gaafatamanii ilmaan dhiiraa meeqa ilmaan dubaraa meeqa qabaachuu ture jennee gaafanne isaan lamaanuu 4 4 jechuudhaan sirriitti ilmaan dhiiraa 3 fi ilmaan dubaraa 4 4 qaban jedhanii sirriitti deebisanii jiranii. Gaafiin sadaffaatii fi gaafiin dhumaa baay'inni ilmaan rasuulaa meeqa jennee lakkoofsuma sana irra deebinee gaafanne isaan lamaanuu 7 7 jechuun sirriitti deebisanii jiranii. Obboleettii teenya Ummu Muhammad qabxii cinaa takkaan caaltee injifatte. Na'imaa Muhammad waan haadha Ibraahim himuu hin danda'iniif achitti irraa muramte qabxii 2 fi cinaa harkatte. Obboleettii teenya Ummu Muhammad qabxii 3 guututti harkatte. Jazakumullahu khayran barakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa osoo garee shanaffaatitti hin dabarre inshaallah boqonnaa gabaabaa baanee walitti deebina. Baarakallahu fiikum, boqonnaa gabaabaa kanaa wajjin turtii gaarii. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قم خيولي غنيه قبرو تركناني دين مدو يا رحماني. بسم الله من جل قبا مكا ربي خودر سي مكا ساده تنا قلبتي يا بورسي فاروسي ملي ربي مالك بيون سفارسي يا خنفارون سالمي سفارس الدبسي ati faarfamuu tanaa gabrootan gammachiise rahmata keetti roobii warra diin sabachiise xurree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse kana haqa kana dabsee jannatarraa ifmeesse jannata kee nu geessi أتما يا رحماني مخاسدين خناني. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قم خيولي قنيه قبرو تركناني دين مدو يا رحماني. بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أما اللي إردي بني سنين جاتا والدرغمي تنبكا اتدابن الرا اتفوف نغري أفروخي سمسيني غري شنفات رتي أركم نغري شنفاتيس سرر رتي أركمني وري سرر رتي أركمتن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. غرا تي في اسلاما بغا نغيا بلبلتن سنين جچا مقا خيسني في بكا إرا بلبلتن ناهيم جلقبا. جزاكم الله خيرا. مقان كي صفية شيخ إبراهيم جنما. مقان كي صفية شيخ إبراهيم جنما إدون جرينا مكة مكرمة. مكة. أيوة بريتي تاني لما فا مقان كي إنيو سرا بلبلتا. مستقيمة يا منرة. مستقيمة ثابت. صادق مو ثابتي. مستقيمة ثابت. ثابت. يمن. هيا إسلامان سرت دقيسني مي؟ إيه. نين دقي. هيا جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. دعوة تي في إسلاما كتلو المنما غري شنفاتي غرين سررت وجين أركمتو. إساني السفية شيخ إبراهيم مكرا أكسو مستقيمة ثابت يمن الرا. Isaan lameenifuu gaafii sadi qopheesseetiin jira. Turtii gaariin isaaniin jira. Namni gaafii jalqabaa dura gaafatamu Saafiyaa Sheekh Ibrahim. Saafiyaa gaafiin jalqabaa akka jettu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallama haadha manaa meeqa fuudhan? Haadha manaa 11. 11. Sallallahu alaihi wasallam. Mustaqiima. 11. 11. Achumaan mustaqiima gaafii lammaffaa siitu dura gaafatama. Haadhowwan mana rasuulaa keessaa haadhowwan mana rasuulaa 11 keessaa rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam Qurayshii irraa dubartoota meeqa fuudhe? Irra deebiisaa gaafii. Shanyii Qurayshii irraa rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha manaa meeqa fuudhe? 6. Jazaakillahu khairan. Safiya. نعم. ورا قريشي ترى رسول ربي صلى الله عليه وسلم دبرتي ميقا فود. دبرتي جافور صلى الله عليه وسلم. دبرتي جا. جزاكم الله خيرا. غافي صدفة قام قلبي دغه فدا اسلامانو ابا در دبتيف قبطين كنمتي اسلامانو غافين صدفة اكي جتو رسول ربي صلى الله عليه وسلم غوسوتا عربات را دبرتي ميقا فود. سدي دبرتي جا. gosa arabaa irraa dubartii 4. هيا جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إسلامانو غلطوما إسنين جنة ربي جزا خيسن إسنيا خفلو دعوتو تي في إسلاما كچول المنما غري شنفاتيس نغي أن خيسوم إسني گگسني جرا غافلين نسان الرغافة تمنى كارمان غديتي غافين جلقبا تن إسان غافة تمن رسول ربي صلى الله عليه وسلم دورتو ميك أفوري هذا منا ميك أكل كوفسات تكباتشو توري وان جتوف إسان لمانو كودا تك جتودان سرتي أركتني جران غافين لما فا رسول ربي صلى الله عليه وسلم غوسا قريشي ترى دبرتو ميك أفوري جنة غافنة دبرتو تجها jechuun sirritti deebisanii jiran. Gaafiin sadaffaatii fi gaafiin dhumaa tan addaa isaan ittiin baasne dubartoota gosa Arabaatirra Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam meeqaa fuudhan jennee gaafanne. Mustaqiima Saabit 3 jechuun gaafxiin arkanne. Obboleettii teenya Safiyyaa eega 6 jette booda 3 jechuun sirreeffattee, no, 4 jechuun sirreeffattee harkattee jirti. Jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. Safiyyaan qabxii sadeenuu sirritti harkattee jirti. Obboleettii teenya Mustaqiima qabxii 2 sirritti harkatte. Rabbii jazaa keessan isinii haa kafalu. Daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloo ilma namaa garee jahaffaa keessummeessineeti insha Allah sagantaa teenya asumaan goolabna. Garee jahaffaatirraa warri sarara irratti argamtan, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, nama tokko moo nama lama warri sarara jirtan? Nama lama bakka duwwaa. Nama lama. Deebisuun hin danda'a. Maqaan kee eenyu? Ati ta lammaffaa deebite? Naima Muhammad. Lammaffaa deebite. Ayyee, jazaakillahu khairan, baarakallahu fiiki. Okay. Obboleettii teenya Na'imaa, ati information keeniin qaba, akkasumatti taa'i. Obboleettii teenya, maqaan kee eenyu taan amma seentee? Asmaa Danda'oo, UK irraa. Asmaa Danda'oo. UK. Ayyee, jazaakumullahu khairan, baarakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, qacooloo ilma namaa garee jahaffaarra jira. Garee xumuraati gareen tuni. Garee tana keessatti shamarran lamatu bilbilee sararratti argama. Asmaa Dandayoo UK, biyya Ingilizirraa, akkasuma Na'imaa Muhammad Riyaadirraa bilbiluudhaan sararratti argaman. Jazaakumullahu khairan isiniin jenna. Gaafii sadi sadii isaaniifis qophaa'ee jira. Gaafiilee teenya akka armaan gadii kanatti itti fuufna. Namni gaafii jalqabaa dura gaafatamu Asmaa Dandayooti. Asmaa, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam adaadoota meeqa qabaachuu ture? Adaadoota jaha. Adaadoota jaha. Hayyee. Laa ustaaza, shani. Okay. Asmaa, shan jettee? Ee. Shan, hayyee. Na'imaa Muhammad. Jaha. Na'imaa. Jaha. Hayyee. Asmaa Dandayoo, adaadoota Rasuulaa shaneen keessaa, shan jettee, adaadonni Rasuulaa warra shanen keessaa mee nama sadii maqaa nuu dhawi. Safiyyaa. Hayyee. Ustaaza, hin danda'u. Okay. Safiyyaa takka harkatti, itti fufi, lama yaali. Rabbi si haa laaffisu. Okay. Hayyee. Na'imaa Muhammad. Safi Asma achuma dhaabdee? Ee. Hayyee. Na'imaa Muhammad. Arwaa. Safiyyaa. Atiikaa. Hayyee. Umeem. Jazaakillahu khairan, baarakallahu fiik. Asmaa Dandayoo, gaafii sadaffaatii fi gaafii dhumaa, adaadoota Rasuulaa keessaa tan islaamoyte eenyu? Safiyyaa. Safiyyaa. Jazaakillahu khairan. Na'imaa Muhammad. Safiyyaa. Safiyyaa. Maasha Allah, warri har'aa kuni sariic sariic, Rabbi isinirraa haa isinii haa laaffisu. Baarakallahu fiikum, jazakumullahu khairan isiniin jenna. Isin lamaanuu galatooma. Daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloo ilma namaa garee jahaffaatis keessummeessinee garee jahaffaatirraa xumurannee jira. Gareen jahaffaa haala armaan gadii kanatti wal dorgomtee jirti. Gaafileen sadeen isaan irraa gaafataman akka armaan gadii kana taati. Rasuulli adaadaa meeqa qabaachuu ture jetti gaafiin jalqabaa. Obboleettii teenya Asmaa sirritti harkattee eegas booda if duraa balleessite. Adaadota jaha jettee, eega jaha barreessineef booda shanitti jijjiirre, gaafii san sirritti hin arkanne. Na'imaa Muhammad immoo adaadota jaha jettee sirritti deebiste. Asmaa Dandayoo, gaafiin lammaffaan isin gaafatamte, adaadota Rasuulaa keessaa nama sadii maqaa tuqi jenneeni, isaan keessaa nama tokko qofa maqaa yaamte, Safiyyaa jette. Cinaa takka kanninaa fi Na'imaa Muhammad adaadota Rasuulaa keessaa sadeenuu maqaa sirritti xuyxee jirti. Gaafiin sadaffaatii fi gaafiin dhumaa. Adaadota rasuulaa keessaa eenyutu islaama jechuun isaan lamaanuu gaafanne, Safiyyaa jechuudhaan deebisan. Obboleettii teenya Asmaa Danda'oo gaafilee sadeen gaafatamte keessaa gaafii takkaa fi cinaa harkattee jirti sirritti. Obboleettii teenya Na'imaa Muhammad immoo gaafii sadeen gaafatamte keessaa sadeenuu sirritti harkachuun injifatte. Isaan lamaanuu baarakallahu fiikum. Obboleettii teenya yeroo jalqabaatiif UK irraa bilbiltellee hedduu galatoomi. Akkanumaan haamileen kee haa jabaatu, sagantaa tana itti fuufi isiin jenna. Daawwattoota TV Islaamaa, gaafiin dhumtee jirti. Jazaakumullah. Yaa gareen jaaffaa gaafii jahaan waqtii wajjin walin laalee barreesse. Nama garee torbaffaa dhufee sammuu keessaa gaafan dhufneemi. Hayyee, inshaallah nama obboleeyyan keenya namni sararratti argamu, inshaallah arraaf gaafii garee jahaffaa jeheenii tan waraqaa irratti barreessinee xumurree jira. Akkuma isin arkitan kana gaafiin garee jaha qofaaf qophooyte. Jazaakumullahu khairan. Inshaallah torbaan dhufuu warra jalqaba bilbilee hirmaatu rabbiin isin haa godhu isiniin jecha. Fuula duraaf waqtii ilaalleetii nama jaha qofatti gabaabsine. Nama jaha ol yoo fuune sagantaa itti aantu nu duraa xuyxi sa'aa wajjin. Arra darsiin isinirraa gabaabsee, akkasuma bilbilliin illee toleeti, namni ammallee daddafee, darsiinis xiqqoo laaftuudha waan yeroo hedduu dhagayaa turtan waan taateef dafanii dafanii deebisanii sa'aan takkittiin hin guutamini malee, yeroo darsii sirritti daqiiqaa sii eeynee barsiisnee, akkasumatti bilbillis xiqqoo yoo rakkoo qabaachuu ture sa'aa takkaa fi hanga daqiiqaa 15 nu oofaa turte. Kanaafuu inshaallah keessin nu beektaniif hanga dandeenyetti gareelee jaha qofa irratti gabaabsina. Fuula duraaf obboleessa keenya namni arra dawwalee torbaffaa irra dhufe, inshaallah dhiifamaa wajjin torbaan dhufuu kan bilbiltee nu qunnamtu tahuu du'aa isii godhaa. Waan nu bilbilteef galatoomisiin jecha sagantaa guyyaa arraa asuma irratti goolabuuf dirqamna. Daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloo ilma namaa akkuma gaa kutaalee 31 kana keessatti waliin laalaa turre, dhaloota rasuulaatirraa hanga du'a isaatitti kutaa kana keessatti bifa darsiitii fi bifa gaafii fi deebisaatiin isiniif qindeessine jirra. Jazaakumullahu khairan. Jalqaba irratti gaafa sagantaan tun eegalamtu immoo wal dorgommiin teenya gaafii fi deebisaa qofa turte. Siiraa waan isin beeytaniif jecha sagaleen dhagayu. Abshir, maashaallah, inshaallah, jazaakumullahu khairan. Akkasi gaa daawwattoota TV Islaamaa, komii isin qabaachaa turtanii fi yaada isin nuu kennitanirra dhaabbanne wal dorgommii teenya tan ammoo akka akkasittiin xumurre. Jalqaba irratti waan eegaluu turre darsiin eegaluu itti fufne jirra. Ammallee haala sagantaalee TV Islaamaa keessaa deemtu hunda irratti yaada yoo qabaattan, komii yoo qabaattan, gara weebsaayitii TV Islaamaa keessaan barreessuu dandeessanii. Gaafiilee teessanii fi komii yaada TV Islaamaatiif qabdan akkasuma gara appsii TV Islaamaa kan buufattanii tilifoona keessaa qabdaniin bakka yaada nuu kennaa jettu achirra seentanii barreessitanii nuun gahuu ni dandeessanii. Komantiilee isin barreessitaniis arkine, inshaallah hanga dandeenyetti waan isin nuu himtan hunda hojiirra oolfachaa, waan nu gargaaraa hunda hojiirra oolfachaa kan waliin turu taana. Akkasuma gaa daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloo ilma namaa, baatiin araaramaa, baatiin ramadaanaa, baatiin barakaa, baatiin qur'aanaa, baatiin ibaadaa, baatiin rizqii fuula nutti as garagaltee jirti. Yoo rabbiin je'e guyyaa 2 qofaatu nuu hafe. Baatii guddoo, baatii araaramaa tan ummanni islaamaa isii keessaa kheyrii hedduu dalagu, baatii akkaan araaramni rabbii keessa jiru qeebaluuf guyyaa 2 qofaatu nuu hafe. Nutiis TV Islaamaatirraa akka tuuta TV Islaamaatitti baga rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amata eegee guutuu ummata muslimaa addunyaa tanarra jiran hunda ji'a kanaan nu afee isiniin jenna. Ji'ni kun ji'a kheyrii, ji'a barakaa, ji'a milkii, ji'a rahmata, ji'a ibaadaa keessatti goone daranuma rabbitti dhihaannu nuuf haa ta'u isiniin jecha. Insha Allah nutis bifa haarayaan yoo rabbiin keenya nuu laaffisee haala keenya walqixxeeffannee sagantaalee teenya tottolfannee baatii ramadaanaa tana darsiilee adda addaa TV Islaamaatirraa akkuma amma jimmataa fi sabtii fi alhada laayivii yeroo hedduu hordofaa jirtan, ji'a ramadaanaa keessa immoo qophiin irra deebiitilleen akkuma jirtutti tahee. Ji'a dabran hundarraa qophiilee hedduu waa'ee ramadaanaatti rarraatu, darsiilee, sagantaa qur'aanaa, sagantaa wal dorgommii, sagantaalee seenaa, taarikoota islaamaa adda addaa qabannee isiniif dhufuuf qophiilee xumuraa jirra. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu laaffisee warra baatii ramadaanaa soomane amata amata eeguu rabbiin nu haa godhu. Dhumarratti immoo gammachuu torbaan kana guutuun hawaasa muslimaa afaaniin haasa'u kanaa fi muslima biyya teenya guututti tahee keessa jirus hin dagan. Akka TV islaamaatitti yoo rabbiin nu laaffise insha Allah sheekkan keenya kan yeroo hedduu TV kanarraa fi masgiidota adda addaa ta'anii rakkina hawaasa muslima biyya teenyaa keessaa dubbachaa turan yeroo gabaabdutti dhufanii gammachuulee biyya teenya keessatti torban dabarte uumamterraa illee sagantaa qopheessinee kan isin biraan geenyu ta'a. Hawaasni muslima Itoophiyaa keessa jiru kan baroota dheeraaf dhimma adda addaatiin, dhimma siyaasaatii fi dhimma biraatiin dararamaa turtan, baga rabbiin nurraa guutee bilisummaa sabaatii fi akkasumallee bilisummaa amantii gonfanne isiniin jechuu barbaanna. Baga rabbii islaama biyya teenyaa tokko godhe, baga rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waldaa hawaasa muslimaa tajaajiluu harka ulamaa'iititti nu deebise. Rabbiin ummata islaamaa kan addunyaarra jiru hunda akkanumatti tokko godhe, osoo duydaa garaan taane garaa fi garaa godhee hawaasa muslimaa wal jala oofee addunyaa tanarratti nu badhaasee akhiratti jannatul firdoosin nu haa qananiisu isiniin jechuu barbaanna. Daawwattoota keenya warreen jalqabarraa hanga ammaatitti nu hordofaa turtan hedduu galatooma, rabbii jecha isin jaalanna. Yoo rabbiin keenya jee immoo torban sagantaa tana fakkaattuun baatii ramadaanaatillee afaanii qabachaa ramadaana guyyaa duraa jimmata duraa kan waliin keessummeessinu ta'a. Hanga rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa saniin nu afutti khayrii keessa naa jiraadha, rahmata rabbii keessa naa jiraadha. هذا وبالله التوفيق، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي من خلي أقولي تغريبا جعلنا خولي قبله والجيبني مدرا خلد البهري. ربي يتشوى جالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقول ما فكيساني والردابة برقة رحماني جلا نوها قدويني. يا ربي من خلي أقولي تكريبا جعلنا خولي قبله والجيبني مدرا خلد البهري. كان كلا خيرين نقجيه الجو كان نراقدتو قد قمتشو كان ربي صداتو خيدي زادوك ربي التمني نوري توحيدا خل الرائف يا ربي من خلي أقولي تغريدك جعلنا قولي قبله والجيبني مدرا خلد البهري.